Nagaa nagaa, akkam jirtan hordoftoota Nagaa Tube? Ani nagaadha, isinis bakkuma jirtanitti akka nagaa taatan abdiin qaba isiniin jecha, har'allee akkuma baratametti barumsa Ingiliffaatiin walitti dhufneerra jechuudha. Barumsa Ingiliffaa keenya har'aa immoo maalinni? Dubbisa Ingiliffaati jechuudha. Kan miila darbeetirra itti fufee long vowel sound kan jedhamu san jechuudha. Shananuu ni fidna jennee mitire, kanaafuu hundaa ni fidna jechuudha. Har'a oorra geenyee jira. Miila viidiyoo darbe irratti kan oot kan aayit laallee, amma immoo kan maal ilaalla? Kan oot ilaalla jechuudha. Oon agasmara nama hin dhibu, garuu beekuun gaarii waan ta'eef ni laalla jechuudha. Har'a kanaafuu na waliin turuu keessan hin irraanfatinaa jechuudha. Warroonni chaanaala kana haarawaa taatan subscribe gochuu hin irraanfatinaa jechuudha. Irraa fayyadamtanii viidiyoowwan garaagaraa ni argattanii, viidiyoowwan Ingiliffaa ni argattanii, akkasumas ammoo viidiyoowwan amma gara fuulduraa viidiyoo qopheessuu yaadni tokko ni jira jechuudha. Namoota waliin ta'uudhaan general knowledge kan ta'an kan isin fayyaduu danda'an jechuudha. Jireenya keenya kan fooyyessuu danda'an yookaan knowledge keenya kan ol guddisuu danda'an ni argattu jechuudha. Kanaafuu subscribe yoo gootan irraa fayyadamtanii hin miidhamtan jechuudha. Kanaafuu viidiyoo kanallee laaluu hin irraanfatinaa, hamma dhumaatti na waliin tura jechuudha. Amma viidiyoo yoo jaalattan ammoo like like gochuu hin irraanfatinaa jechuudha. Amma gara viidiyoo keenyaatti dabarraa. Viidiyoon keenyaarraa long with the long O sound using amma with the long O sound ilaalla dura. With the long O sound. Amma asirratti na waliin tura jechuudha. Yeroo tokko akkamitti akka dubbisan column tokko sinittan himaa. Ergasii ammoo cal jedheetan yookaan dubbisaan deema jechuudha. Okay, amma asirratti also jenna jechuudha tokkoffaa irratti. Also. So. Oodha, akkuma ootitti irra caalaa oonii agas mara shortidhaan sirritti kan jedhamu difference hin qabu jechuudha. Kanaafuu also, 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 follow, follow, follow jenna jechuudha. Kan isa lammaffaa irratti ammoo home, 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 home jenna. Over, over, over jenna jechuudha. Itti aanee immoo column isa lammaffaa both, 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 both jenna jechuudha. Kan itti aanu immoo go. Irra caalaa inni fakkaataa miti afaan Oromootiin. Afaan Oromootiin sirriitti wal fakkaata jechuudha. Walitti dhiyaata jechuudha. Namni afaan Oromoo sirriitti dubbisa, afaan Oromoo namni sirriitti dubbisuu barreessuu danda'u afaan Ingiliffaa yookaan afaan kamiyyuu barachuudha sirriitti isa hin dhibu jechuudha. Dura beekumsa wanna tokko isin barbaachisuu danda'a jechuudha. Okay, most, most, asirratti most, most, most jenna. Achi kaanii immoo own, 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 own jenna. Own jenna jechuudha. Achi column isa sadaffaa immoo close, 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 close jenna jechuudha. Kan itti aanu immoo gold, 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 gold jenna. Kan itti aanu old, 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 snow, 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 cold. Column isa dhumaatirra jirra amma immoo cold, cold, grow, grow, o jenna jechuudha asirratti grow, not, not, not jenna jechuudha. Okay, kan dhumaa immoo told, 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 told jenna. Garuu dhifama sagaleedha, sagaleen yoo dhaga'amuu baate earphone faa fayyadamaa jechuudha. Sagaleen akka sirriitti isinitti dhaga'amu. Maaliif record kanan godhaa jiru isinitti dhageessituu baachuu danda'a jechuudha. Amma kanan jiru manaayyuu miti jechuudha. Earphoneiidhaan record godhaa jira. Kanaafuu isinitti dhaga'amuu baachuu yoo danda'e fayyadamaa jechuudha. Earphoneii faa fayyadamuu hin irraanfatinaa jechuudha. Amma immoo oo kophaa yoo taate fixne, oo yoo kophaa taate fixne, amma immoo gara kamii dabarra jechuudha. Oon ee waliin yoo taate, oon ee waliin yoo taate jechuudha. Oon ee waliin yoo taate, oon ee waliin yoo taate akkamitti dubbisna? Amma asirratti maal jechuu dandeenya jechuudha. Oon ee waliin yoo taate amma wal fakkaatan jechuudha. Kunniin yeroo baay'ee wal fakkaatan. Bore, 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 gadi dubbisna jechuudha. Coach, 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 foam, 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 oak, oak, toad, toad jenna jechuudha. Amma kana isinillee sirriitti irra deddeebi'aatu laalaa dubbisaa jechuudha. Appilikeeshinii miila darbe isinitti hime saniinis fayyadama hanga ta'e isin gargaarti. Jechoota barbaaddan barreessaatoo irratti achi immoo play yoo gootan maal jechuu akka ta'e yookaan akkamitti akka dubbatu isiniif himte jechuudha. Kanaafuu play gochuu keessan hin irraanfatinaa jechuudha. Viidiyoo isaan yoo laaluu baattan irra deebitanii laaluu ni dandeessan jechuudha. Duubatti deebitanii viidiyoo kiyya keessanii jira appilikeeshinii isaanii T2 S T2 SAN akkas natti fakkaata, T2S text to speech kan jettu jechuudha. Okay, amma maal inni jecha jirra? Boast, boast kanarra jirra natti fakkaata. Columnii isa lammaffaa, boast. Itti aanee call, call. Itti aanee goal, goal. Itti aanee immoo roar, roar, toast jenna jechuudha. Toast, toast jenna. Itti aanee immoo boat, boat, coast, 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 goat, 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 roast, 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 soak, soak, soak jenna. Kan itti aanu immoo kan isa dhumaa, kan isa dhumaa jechuudha. Clock, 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 float, float, grown, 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 throat, throat, kan dhumaa sour jenna jechuudha, sour. Egaa viidiyoon keenya har'aa kanuma fakkaataa kan oodhaan wal qabatanii. Har'aaf viidiyoon keenya kanuma. Viidiyoon isinitti tole like gochuun hin irraanfatinaa. Baay'ee isin fayyada, irraa fayyadamtan jedheetan yaada. Bakkuma artanitti nagaa ta'aa. Viidiyoo biraatiin aga walitti deebinutti nagaa ta'a.